Madhu Abbaa Abdii. Akkas akkas. Abbaa Abdii tama biraati malee sana hojjumatti itti hima waan hullee qabaadhe hojjatti itti hima malee as ummata ummata irratti miti. Laal Abbaa Abdii, Abbaa Abdii na dhaga'i. Wanni isin gootan baay'ee bareeda. Namni Jazakallah khair. Sheekh Riyaad kuni, Sheekh Riyaad kuni nama nu bira jaalatamaa onnee teenya hoggaa inni mana kee dhufe haw godhi ol naa darbi laal. Haw godhi ol darbi gana abbaan fedhe haa jiraatu. Tole. Kana Akkas beekamaa na wallaala. Bor bor bakka galchu. Galchi gana hoggaa inni dhufee mana kee jalatti salaamtaa siin jee naa ol galchi. Inni nuu kheyrii turu namarran turu inni sirran turuu sirran turuu baanan sani. Habibi, habibi, jazakallah khair. Barakallah fiikum. Seenaa san itti himnu, seenaa san itti himnu, uummata itti himnu seenaa. Abboo naga maaltu ta'e dhiyoo tana Abbaa Abdii baga baga rabbi si baase baabaa kiyya Abbaa Abdii baga rabbi si baase. Waa dhageenye du'aayii sii godhaa bulle halkan tokko Makiina nu kenna naasisaniiti. ta'anii, makiina kenna ta'anii jaala na geesse. Rabbi jalaa na baase, Rabbi kiyya jalaa na baase. Baga rabbi baga rabbi harkaa si fuudhe baga rabbi harkaa si fuudhe. Baga rabbi harkaa si fuudhe. Rabbi yaadaa muraada kee sii haa guutu ammas rabbi waan ati yaadde rabbi sii haa guutu. Amiin amiin amiin. Duuriyyeen na qabe duraan biyyeen jalaa dhokadhe nan agartu. Ahaa. Duraanuu duuriyye. Ish. Si dhoofteeree moo birrii sirraa fudhatte? Na tumuu feetee jennaan na tuminaa jedhee kadhadhee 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 nan tumne iyyuu waan shaayii narraa fudhatti malee. Baga rabbi si hambise abboo Waan baga rabbi shaayii si hambise. Akka akka badaa hawaasni keenna kama yoo ati as jiraatte salaamallee sitti hin qaraanna yoo ati waa taate ammoo akka badaa namaa yaadda yaa. Baay'ee tokko hirriba irraa nu kaasanii du'aayii nu gooysaa bulanii baga rabbi Ee si wallahi hambise baga dachii rabbi si dachii hambise baaba. girgireessan hawaasni taphatti hin jaalatu beektaa nama keenya. Mubee Ayyee ustaaz. Mubaarak. Ayyee ustaaz. Eda mushurraa fakkaattan maaltu jira? Eda mushurraa fakkaattan maaltu jira sila? Mushurraa fakkaanne wallaahi rabbiin mushurraa jannataa rabbi isin haa taasisu. Wallahi bareeddanii namatti abbo. Ee wallaahi. Rabbiin umrii keessan nuuf haa dheeressu. Badaa nu gammachiiftanii. Rabbi isin haa gammachiisu. Sheen Khaliifaa ammoo rabbi du'aa irraa qeebale na fakkaate bareedaa deema guyyama guyyaan abbo subhaanallah. Maasha Allah. Rabbi umrii Du'aa si haa isin dheeressu guyyaa maasha guyyaatti Allah jedhe bareedaa guyyaa deema. guyyaatti du'aa'ii keessan beektu sirriitti fudhanna. Aamiin jenna. Du'aa'iin sirriitti yoo aamiin jedhan egaa hin fuudhama jedhan isumaafi. Shee Hamzan nun laafaaran amma Shee Hamza Shee Hamza du'aayii akka durii tokko kadhataa hin jiran dur bar amaamaa takka akkana marataniiti hennaa nu miidiyaatti hin dhufne kophaa iyyaa turan tanu argan ammoo mafzuuza ta'anii fazazaaran hin beeku anna dhibaara akka isaanii kun du'aayii illee kadhataa hin jiran. Lakki sheekha itti Haa iyyitu jirra yeroo wallaahi dheeraa itti jirra itti jirra itti jirra. yeroo dheeraa akkas na fakkaate. Mee du'aa Alii Aliyyii fi Abbaa Abdiitii du'aa nuu godhaa rabbiin ganda sanii jara sana haa baasu. Warri Kaayiroo jirru nu Nama kama hundaa ofiiyyuu godhaa baqa malee keessa jirru warri ustaaza hundaa Keeniyaa bira baay'ee barbaadna warri Keeniyaa warri Naayiroobii tun warri Naayiroobii ammoo guddisee garaa nu nyaata keessattuu. Sheekha bar waan takkaa jira. Waan takka ta ittiin gartee rabbii kee kadhattuu jira. Naam. Har'a waan saniinin Aliyyiif du'aa kadhadhaa dhagayaa ummato nama 3000 na dhageeffachu jira. Ammoo wanni ni rabbii Galatoomi. kiyyarraa ani abdii qabu Khaaliqni kiyya kadhadhee harka duwwaa na gad hin deebisuudha. Wallaahi summa Yaa wallaahi. Khaaliqni kiyya kadhadhee harka duwwaa na gad hin deebisu. Isaatu beellama naa seene na kadhaa isin irraa hin qeebala je'ee. Jara keenya hin deeminaa. Ee Rabbiin kiyya gartee yaa Rabbi Ee gartee Rabbii ati haadha tiyyaaf gaarii na goote. Ee haadha tiyya gartee siif jecha osoo waan takka isirraa hin barbaanne jiruu tiyya guutuu isii kanneefiin Rabbi kadha. Yaa Rabbi, Aliyyii Saabit guyyaa dhihoo keessatti, yaa Allah, guyyaa muraasa keessatti, yaa Allah, yaa Rahmaan, hoggaa kadhatan nama dhaga'u, yaa Rabbii, hoggaa kadhatan namarraa fuudhu, yaa Rabbii kiyya, Aliyyi guyyaa dhihoo keessatti biyya Keeniyaa geessee fi biyya Keeniyaa keessaa biyya inni itti deemu sannaa geesse, yaa Allah. Amiin, amiin, amiin. Isin Yaa ammoo Rabbi, si Hamzaanin kadhanne. Jedhanii Mubeenillee, Abbaan Abdiillee, Kaliifaan illee, warri as jala jirtanillee, nama amiin jedhe walaka jetti malaayikaan. Ee, Achuma walaka keessa jetti hajaan wallahi. baati. Ee wallahi. Ee, amiin, Yaa Rabbi, amiin, maqaa amiin. kee 99n si kadha. Yaa Yaa Rabbi, Rabbi. ani guyyaa takka ummaa tiyyaan ha'aa hin jenne. Hamzaan takkaa ummaa tiyyaan i'ii hin jenne dhaladheetumaan. Hayaa malee takkaa i'ii hin jenneeni. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, saniinin magantaa sisseenaa, yaa Allah, du'aa tiyya naa qeebali. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, du'aa Allahumma tiyya naa amiin yaa qeebali. Rabbi, amiin yaa Rabbi. Yaa Rabbi, du'aa tiyya naa qeebali. Amiin, amiin, amiin. Yaa Rabbi, nan qaanye Amiin, isitu amiin. niin beekaa, yaa Allah. Yaa Rabbi. Warra amiin jee kana Yaa hundaaf Rabbi, waan amiin. isaan niyyatan naa qeebali, yaa Allah. Yaa Rabbi, obboleessa Allahumma kiyya amiin. Mubaarakiis. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, obboleessa kiyya gartee Yaa Rabbi. Oroo Yaa Rabbi. giiftariis. Yaa Rabbi, obboleessa kiyya gartee Abdiidhaas. Yaa Rabbi, ni dandeessaa, waan isaan fedhannaa guutiif, yaa Allah. Yaa Rabbi, harka sitti ol Amiin, qabadhee amiin, duwwaa na amiin. gadi hin deebisin, yaa Allah. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Yaa Yaa Allah, Rabbi. Yaa duwwaa na Rabbi, gadi hin amiin. deebisin, yaa Allah. Yaa Rabbi, amiin. Yaa Allahumma Rabbi, amiin. hoggaa Allahumma kadhatan amiin. Yaa duwwaa nama Rabbi. gad deebisuu nama qaanfatu, yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, Yaa harka Rabbi, amiin. miskiinaatitti jala qabadhee na gadi hin deebisin, yaa Allah. Yaa Rabbi, harka kiyya na gadi hin deebisin duwwaa, yaa Allah. Yaa Rabbi, Allahumma amiin. Yaa obboleeyyan kiyyaatiin kadhadhe, yaa Allah. Yaa Rabbi, kadhaa nanarra kadhadhe tana, Yaa yaa Rabbi, Rabbi, ni dandeessa. Yaa Rahmaan, ni dandeessa. Yaa Rahiim, ni dandeessa. Yaa Rabbi, amiin. Kadhaa Amiin nanarra yaa kadhadhe Rabbal tana naa aalamiin. Amiin, qeebali, yaa amiin. Allah. Yaa Rabbii Allahumma kiyya, amiin. kadhagayi malee Allahumma dhage. amiin. Kabeekii malee beeku. Amiin. Yaa Rabbii, gartee keessa namaatii fi gubbaa namaatiis beeku, yaa Rabbi, naa qeebali, yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi, obboleeyyan Yaa kiyya Rabbi, kaaf amiin. jala Yaa taa'u Rabbi, kana amiin. rakkoo isaanii takka takkatti sii beekaa, yaa Rabbi, irraa naa furi, yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi, Yaa Rabbi, yaa yaa Rabbi. Rabbi, obboleessa kiyya gartee ka'as taa'ee amiin jechaa jiruu fi ka'as gubbaana waliin jiru, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, qaama keenya jahannam irratti haraam godhi, yaa Allah. Yaa Yaa Rabbi, Rabbi, yaa qaama Ilaahi. keenya Amiin, jahannam amiin, irratti amiin. haraam godhi, yaa Allah. Yaa Rabbi, gartee Amiin, bakka amiin, tana amiin, wanni nuti amiin. waliin qabamneef, wallahi, yaa Rabbi, dantaa teenyaa fi miti, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, dantaa namaatii fi dantaa teenya hoggaa si kadhanne, yaa Rabbi, nurraa qeebali, yaa Allah. Yaa Rabbi, nurraa Allahumma qeebali, amiin. yaa Yaa Allah. Rabbi, amiin. Yaa Rabbi, nurraa Yaa qeebali, Rabbi, yaa Allah. amiin. Yaa Rabbi, amiin. Yaa Rabbi, nama viidiyoo Allahumma tana amiin. arkee Allahumma amiin. dhageeffatee aamiin je'ee fi ka share godhee fi ka dabarsee fi hunda warra dhageeffachaa jiru, yaa Rabbi, hulaa jahannam isaan irratti haraam godhi, yaa Allah. Yaa Rabbi, qaama isaanii Allahumma irratti jahannam amiin. haraam godhi, Allahumma yaa amiin. Allah. Yaa Rabbi, amiin. Yaa Rabbi, Amiin, galmee amiin. teenya Yaa yoo Rabbi, achi keessa amiin. jiraatte, yaa Rabbi, nu baasi, yaa Allah. Yaa Rabbi, galmee Yaa teenya Rabbi. jannataan nu qananiisi, yaa Yaa Allah. Ilaahi. Yaa Rabbi, Allahumma galmee amiin. teenya warra Allahumma gartee amiin. jannata hawdii Nabi Muhammad harka isaarraa dhugu nu godhi, yaa Allah. Amiin. Amiin, Aboo amiin. Rabbi gartee fedhii teessan takka takkatti ta'inni isiniin fedhe isiniif haa guutu. Yaa Amiin, Rabbi, amiin. waan Yaa si Rabbi, kadhanne, amiin. yaa Rabbi, obboleessa keenya Aliyyi, yaa Rabbi, obboleessa keenya Jaafar, yaa Rabbi, obboleessa keenya Mubaarak, yaa Rabbi, obboleessa keenya Abdii, yaa Rabbi, sheekha keenya Sheekh Riyaad, yaa Rabbi, fedhii isaanii naa Amiin, guutiif, yaa amiin, Allah. amiin, amiin. Yaa Rabbi, fedhii isaanii naa Allahumma guutiif, amiin. yaa Allah. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, Allahumma du'aayii amiin. du'aayii Allahumma amma amiin. kadhanne tana, yaa Rabbi, boru ganama gartee hasxaa isii nu garsiisi, yaa Allah. Yaa Rabbi. Yaa Ilaahi. Yaa Rabbi, boruu ganamaa nu Yaa garsiisi, Rabbi, yaa yaa Allah. Ilaahi. Yaa Rabbi, nu garsiisi, Allahumma yaa amiin. Allah. Yaa Rabbi, amiin. Yaa Rabbi, nu garsiisi, Amiin, yaa amiin, Allah. amiin, amiin. Yaa Rabbi, nu garsiisi, Amiin, yaa yaa Rabbi, Allah. amiin. Yaa Rabbi, nu Allahumma garsiisi, yaa amiin. Allah. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, nu Allahumma garsiisi, amiin. yaa Allah. Allahumma amiin. Aboo, Yaa waraqaan Rabbi, amiin. teessan agartee UN dhaa yoo jala jiraatte, gubbatti isinii haa baatu, wallahi. Amiin. Gubbatti Amiin. isinii haa baatu, wallahi. Gubbatti isinii haa baatu, Amiin, wallahi. amiin. Wallahi Allahumma amiin. wabillaahi, kadhaa tana onnee irraa kadhachaa jirra. Rabbi nurraa haa qeebalu, yaa Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi nurraa haa qeebalu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jazakallah khair ustaaza keenya. Jama'aan illee gadi hir'achuutti jirallee sa'aatiinis sagantaa wayii qabaanis zoomii irraa. Mee inshallah Tole sheekh. sagantaa nuusaa qaatii gara yaadaatitti deebina. Tole Obboleeyyan sheekha kiyya namni warri seentanii as namni keessa jirtan. Wanni sheekh amma kiyya kadhatamaaru rabbiin xiqqishoo kadhataaran. Wayye habiibi. Jedha shee Hamzaa jedha. Obboleettiin teenya takka sablee jetti ani kiristaanaa mee du'aayii naa godhaa na dhukkuba jira biyya ormaatitti coggaarraan koo wallaahi rabbi si haa fayyisu rabbi sirraa haa tuutu obboleettii rabbi Ya rabbi Rabbi. irraa haa tuutu wallaahi Rabbi irraa yaa haa rabbi kaasu. Rabbi yaa sirraa haa rabbi kaasu. sitti ol Rabbi si haa kennanne fayyisu. obboleettii keenya Amiin tana amiin gartee amiin amiin yaa Rabbi. obboleettii teenya tana tana dhukkuba ani kiristaana jette tana yaa rabbi ammoo osoo afaan keenyaa hin fixanne nuu fayyisi yaa Allah. Amiin yaa amiin dandeeyaa waa amiin yaa hunda Rabbi amiin. yaa Yaa doktora Rabbi. doktora olii yaa rabbi nuu fayyisi yaa Allah. Ya Rabbi amiin. Yaa rabbi Amiin isiin beeynu amiin amiin. ammumatti irraa nu fuudhi yaa Allah. Yaa Ya rabbi Rabbi osuma irraa as nuu kaasi. jirru wallaahi fayya jechuu isii nu dhageessisi yaa Allah. Yaa rabbi Ya Rabbi coggaarraa isii amiin. Ya doktorri Rabbi doktoraa amiin. olii sihi yaa rabbi nuu fayyisi. Ya Rabbi amiin. Yaa rabbi nuu fayyisi. Amiin amiin. Yaa rabbi Ya irraa Rabbi amiin. fuudhi. Yaa rabbi dawaa teetiin irraa tuutu. Ya Rabbi amiin. Rabbi ammumatti irraa haa tuutu. Allahumma Akkasii amiin. sheeka keenya. Xiqqisoo nama kana laal nama kana walitti qabanneeti waa'ee dhimma cinaaqsan san itti himuu feena. Isin karaa darsii teessanii yoo deemtanii sumaan qabu sheeka xiqqisoo haa namni waliin nuu dhufu itti himanneeti nama 3000 akka reefuu deeffanneetiti Gadi uummata bu'aaraan bakka sodaadhe. takkatti Gadi shaf bu'aaraan itti sodaadhe goona. malee. Tole laalaa ol kaa ol kaa abshir. Tole tole tole. Tole. Ayyee daqiiqaa shan hin deebaati. Abbaa Abdii. Daqiiqaa shan hin deebaa mubee. Tole. Ayyee ayyee. Hin deeba. Abbaa Abdii. Ayyee hin deeba. Torba galeera guys. 13,000tti naa dabalaa 30 leenca tokko guutaafi. Akkan. Waan qabdan darbadhaa. Mataan dhaabbate mataan dhaabbate. Mataan dhaabaa Abbaa Abdii. Bushaappii. Deemee waan qabdan darbadhaa. Na dhaqqabaa na dhaqqabaa na dhaqqabaa. Abbaa Abdii. Akka tapha agarsiisa jechuudha. Abbaa Abdii jiraachisa. Abbaa Abdii tol darbadhaa. Daabboo koofiyaa, wanni dinnichaa boqorii koofiyaa daabboo Baabura. waan qabdan. Hin gaafatin qoqorii. Akkeettu baabura jedhi. Tuyyuura Qurxummii jedhi. Qurxummii. Konkolaataa jedhi. qurxummii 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 caalaa fedha qurxummii biraan fedhu. Qurxummii malee ta biraan fedhu qurxummii qurxummii kafalli keessa qurxummii bicha. Qurxummii 30 Arba baafne wayya arba. 30 baaftan bakka seenaa keenya sadii. Arba arba Waayit. ትንሽ ትንሽ ደቂቃ arba. Yalla wanta kana 30 baasa 30 abdii eenyu dhalee isanitti himna nama san beeku. Isanitti himna abbaan 20. abdii abbaan anaa abdii jira abdii sun isaa eenyu eessa jira umriin isaa meeqa eessa dhalate amma eessa jira haati isaa eenyu isan barsiisuu fi dhageettanii ijoollee ta'e Kalas 20 naa guutame 20 naa guutaa guys. Namni tokko qurxummii tokkotti naa gadhiisa. 20 naa guutaa. 20 naa guutaa. Mataa naa dhaabaa please. 20 naa guutaa. Laa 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 hin dhaabatin hin dhaabatin hin dhaabatin hin dhaabatin nan guutaan. Oh oh oh. Rarra'e. Oh. Dhiisi nan guutaa jarri hin guun. Guys qurxummii tokko irra gadhiisa. Qurxummii nuu kenna abbaa qurxummii abbaa qurxummii nuu kenna qurxummii nuu kenna qurxummii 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 bishaan keessaa baatu bishaan keessaa baatu. Kiisa reefa bisa isa biraan gaara malee Mubaarik. Lamaan Qurxummii sii kennameera Abdi. Abbaa Abdi. Wayide wayide wayide. Tuyyuuri nama ajjeesaa qurxummii tuyyuuri nama ajjeesa tuyyuuri nama ajjeesa. Tuyyuun namarra fiigi. Tuyyuun baatee tuyyuun naatiin ni badi. Galatooma. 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 Riikoordi godhadhu. Galatooma. Leenca. Galatooma. Samiitti samiitti dolfichaa. Eh? Jaha jallatame. Ee 6000 tafe. 6000 tafe. Isa koo duratti nan du'a malee. Inseentu ofii kennee tarii liqeeffadhee kenna malee. Inseentu. Allah! Baalee! Bakka kana 30 callaa godha. 30 bakka. 30 callaa gootan bakka kana. Wanni biraan jiru hagas. Qurxummii lamatti darbadhaa guys. Qurxummii lama, qurxummii lama, qurxummii lama. Adabbii irra jira guys. Adabbii jala na Biyya baasaa. qabbanaa keessaa dhufu. Waa'ee jaartii isaa dhuguma abdiin eessa jira? Amma sii kenneera. Abdiisha. Mana galchi abdishaan boys. Abbaa Abdii mute naa godhe hangasu. Mute mute viidiyoo banadhu mute ma godhe. Eeyyoo thank you akkas. Oo daawwattootaa fi hordoftoota galatooma warri asii wali dhuftan hundi keessanuu wanni dabarfachuudhaaf deemnu waan biraatii miti. Rakkoo ummata keenyaa ummata Cinaaksan bara dheeraadhaaf rakkoon irra turte, bara dheeraadhaaf du'aa turan, bara dheeraadhaaf daangaa Oromiyaa guutuu eegaa turan. Cinaaksani jechuun daangaa Oromiyaa guutuuti. Osoo Cinaaksan bakka san dhaabbattee daangaa Oromiyaadhaa tiiysuu baattee arraan tana ilaa hanga gartee guututti Oromiyaan hin jirtu quba qabaadhaa. Sababaa isaaniitiin Oromiyaan Oromoo taatee jiraachaa jirti. Takkittii tana quba qabaadhaa. Daangaan baanaa beeki. Waan birarraa haasawaan jiru. Tanaaf jara keenya ummanni keenya kun bara meeqa lolee dhumee daangaarratti du'ee rakkatee caphee dachii isaanii qotachuu dadhabee dachii isaanirraa baqatee amma kunoo waa fixanne lolatti waa fixanne osoo daangaa isinii eeynuu dhumne osoo daangaa isinii eeynuu dachii qotannu dhabnee rakkannee cinqannee lafa qabanne garaas hidhanne nu dhaqqabaa isiniin jechaa jiran isinitti iyyachaa jiran isinitti lallabachaa jiran insha Allahu ta'ala mana mubaarak kanatti walitti dhufnee guyyaa guyyaan guyyaa kami aliyyi mana kanatti walitti dhufnee yoo rabbi je'e asitti gargaarsa bak ee jummatarraa jalqabnaame ee guyyaa jummataarraa jalqabna yoo rabbi je'e asitti walitti dhufnee gargaarsa ajaa'ibaa buufnee haawwan keenya garaa hidhate abbootii teenya garaa hidhate dhumaa jiran Oromoo na dhaqqabaa dhaamsa jiru insha Allahu ta'ala viidiyoo hunda keenya irraa waraabamte isiniif dabarsuudhaaf jiraanna nu quba qabaadhaa walitti dhufna lammiin lammii fi daangaa keenya haa tiifannu namni daangaan si tuffate booroo si qabate yookaan booroo si afate quba qabaadhu nuu quba qabaadhaa nuu dhageeyaa duune daangarraa buqqaafamne ajjeefamne gaafachirraa buqqaafamne immoo isinumaatu nu jaaruudhaaf yookaan nu qubsiisuudhaaf rakkata osoo achirraa adawwiin nun buqqaafne waan qotannu dhabne waan dhuynu dhabne nuti Oromoon Cinaaksan. Anis Oromoodha atis Oromoodha warrichi du'u jirus Oromoodha tanaafuu nu hunda bakka takkaa harka tokkoon yoo qarshii takka takka darbine ummata san bira dhaabbachuu dandeenya bishaan obaasuu dandeenya har'a nyaatatti kennuu dandeenya viidiyoo share isinii goona yoo rabbi jee feesbuuka kiyyarratti harkachuudhaaf jiraattan tiiktooka kanarrattis harkachuudhaaf jiraattan sagalee abbootiin nu bira dhaabbadhaa nu dhaqqabaa jettee lallabattu. Ee rabbiin kiyya naaf ragaadha. Isinin lallabadhe, Rabbiin naa ragaadha. Isinitti iyyadhe, Rabbiin naa ragaadha. Isinitti iyyadhe, Rabbiin naa ragaadha. Nu dhaqqabaa, ni miidhamne, ni ajjeefamne. Amata kanaa miti, amatoowwan waan lakkaawwate kun achirra dhumaatiin keenya, duuti teenya, achirra dhumuun teenya ammaa miti ka lakkaawwate. Bara dheeraadha. Tanaafuu sagalee ummata Cinaaksan tahuudhaaniin isinitti dubbachaa jira. Ani Cinaaksani. Ani Oromoo guutuudha. Atis Cinaaksani. Atis Oromoo guutuudha. Ummanni keenya nutiifi daangaarra jira. Nutiif achitti dhumaa jira. Nutiif achi beelawaa jira waan taateef, yaa jara keenya, isinin lallabadhe. Afaan isaaniitiin isinin lallabadhe. Sagalee isaaniitiin isinin lallabadhe. Aliyyi sii dabarsee, dubbadhu. Tole ustaaza, galatoomii, waan hambifte hin qabdu. Uummanni keenya yeroo dheertuudhaaf, uummanni Cinaaksan guyyaa qotataniiti halkan waraana ta'aniif eegaa uummata jiraachaa ture. Kan immoo isaan eegaa jiran daangaa Oromiyaati malee if qofaa miti. Kanaafuu waamichi har'aa kun eegarraa addaatte malee akkanuma ka'anii hin waamman. Yeroo dheertuu kana Oromoo dabree dabree yoo ta'e malee kan isaan kadhatan hin garre, ifiif ittisaa jiraachuu jiran. Amma immoo bifa qindaawaa ta'een itti bobba'amee lolli itti deemaa jira. Kanaaf waan if dadhabaniif, rakkina jireenyaa akka biyya jiru, hongee jirtu, waa hedduu wajjin wal qabatee dhiibbaan irra dhuftee waa takka dhabnee jedhan. Kanaaf nu dhaqqabaa, Oromiyaa teessan dhaqqabadhaa, daangaa keessan kabajadhaa, ilaarraa hanga dandeenyutti isinii eeyne, lubbuu teenya itti kafalaa jirra. Amma immoo akka nu quba qabaattan, akka nu cinaa dhaabbattan, yoo nuti waan firraa itti fnuun goone, bishaanii fi waan nyaannuun, waan madoo ittiin wal'aannannuun akka nu cinaa dhaabbattan jaan. Dhaamsi nu ga'e kana viidiyoo fi waa hundaan isiniif dhiyaata. Warri jimmata sa'a meeqatti jettan, asrumaa booda, asrii boodarraa, asriirraa hanga galgala sa'a 6tti irratti hojjannaa. Nu dabarsuus san bira dabarra. Jimmata irraa eegallee immootti fufa hanga waan yaadne galma ga'utti. Isaan cinaacha uummata Oromoo hundaati. Waan qabnuun bira dhaabannaa, bira dhaabachiifnaa, sagaleen taanaa, inshaallah inuma milkoofna. Bira dhaabanna. Jarri iyyuu lubbuu kennanii, ilmaan kennanii, haadha kennanii, Mube, obboleessa mube obboleettii baasi, kennanii mube baasi na deebisi. daangaa eegaa jiru. Jedhaa gara kooti. Akkasi jara keenya, rakkoon tuni yeroo dheeraadha deemu jirti. Ummata keenyaatun dhageeyini, ummata keenya biran geeyini malee rakkoon tanuma akka gartee ummata keenya Wallaggaa bu'aa jirtu, warra daangaarra jiru hunda rakkoon tun irra jirti. Sagalumaatun dhagahimini malee rakkoon tun ammaami ka deemaa jirtu. Akkasinnuu quba qabaadhaa, guyyaa jummataarraa gargaarsa eegaluu deemna. Tana isinitti himanna, yaa ummatoo, nu dhageyaa. Ni duune, daangaa keessan eegaa jirra, daangaa irratti du'aa jirra, waan qotannu dhabnee, achirraa gartee bishaan dhuynu dhabnee, bishaan nu qabaa isiniin jechaa jirra. Sagalee ummata kiyya ka Cinaaksaniin hoggaan dubbadhu, bishaan dhuynu dhabnee, bishaan nu qabaa isiniin jechaa jirra. Nyaata nyaannu dhabnee, nyaata nu kannaa isiniin jechaa jirra. Daangaa keessan isinii eegaa jirra. Akkas nuun jechaa jira ummanni keenya ka Cinaaksan. Isinitti gabaa baganaa dhageessan. Hangana isin dhageessifachuufiin obboleessa keenya qaalii fi kabajamaa abbaa Abdiitillee asitti yaammannee, hordoftoonni isaa ka dhuftanii nu dhageessanis nuu dhageyaa. Inshaa Allah guyyaa san nuu dhiyaadhaa. Waan niin dhugun akkannaa isiniin jechaa jirti. Ani gartee abbootii teessan ta Cinaaksan irratti daangaa isinii eegaa jirtu, waanin qotadhu dhabeetiin daangaa kiyya irratti du'aa jira. Waan gartee isin nakkannitaniin isin eeggadha. Harki na qullate, daaraa na hayxe, lafa harki kiyya daaraa hayxee, na dhaqqabaa isiniin jechaa jirti Oromoon teenya tan Cinaaksan. Oromoo guutuufiin dhaamaa jira. Akkasin naa quba qabaadha. Isinitti himadhe, isin biraan gayadhe. Rabbiitu naa ragaadha. Guyyaa san narraan hafinaa. Qarshii takka takkittiin nuti buufnu waan guddaadha beekaa. Qarshii takka takkittiin nuti buufnu. Akkasin naa quba qabaadhaa, jara keenya. Haganuma jenna, inshaa Allah. Yoonii fi Abdishakuureen waan je'u qabaate, hoggu takka Abdishakuureen haa ol naqi. Yoo Abdishakuureen dhaamsatti dhaammatu qabaate. Ammas akkasumatti sabboontulleen as jirti. Waa'ee kana qaceellotti quba qabdi. Abdishakuuree lakkoofsa tokko barreessaa jedhamee namni tokko anaa jalaa gabboo ol naqe. Taphataa bulii barbaaddu. Kamisa guyyaarra olii barbaaddu. Juma'aa atis si barbaanna. Hundi keenya iyyuu wal barbaanna. Yoo Oromoon jiraate an Oromoodha jettee ittiin sabboonummaan asumaa ka'a. Kanaaf hundumti keenya iyyuu guyyaa jumaataa sagantaan sagantaa ummata cinaaksa cinaacha Oromoo ta'ee amata dheeraadhaaf lola keessummeessaa jiru, du'a keessummeessaa jiruuf sagalee taanaa, waan qabnu arjoomna, hin jajjabeessinaa, isinii jirra. Yoo dhabne illee jirra jechuun waa guddaadha. Amaanaa keessani akka mana nutti hin bananne dhaamsa. Dirqamaa miti. Dirqamaa miti bara dhaamsa. Itti xumuradheen jira. Okay, galatoomii Mubaarik keenya, Hamzaa keenya, atilleen hundi keessanuu galatoomaa. Obboleeyyan kiyya kan as jirtan hundinuu Nagaa sagalee guyyaan dhagaamaan turre. Sagalee sagalee ni Dhaga'amaa jira. Ture akka malee. Ani dhaga'am, sagalee kee bareedaa. Mubaarik, si dhageenya jira. Kiyyoonni jira, Hamzaa hin dhageessanii? Okay. Ni dhageenya, qaceello si dhageenya. Nagaama nagaama. Tole, galatoomaa hundi keessanuu. Abbaa Abdiitirraa eegalee, Abbaa Abdii, guyyaa irraa kana yeroo teenu kannitee as nu wajji hirmaattee qaamaan jiraachuu keetiifillee hedduu galata qabdaa. Akkasumatti ilmaan Oromoodhaa kaljala yeroo teessan nu ittiin dabarsitan hundinuu galatoomaa. Ammoo garuutu dhaamsa tokko dhaammanna. Rakkoon Oromiyaan hundinuu rakkoo qabdii, rakkoo keessa jirti. Rakkoon ammoo akkuma walirra jabduutiini faana nama fuuti. Haa ta'u, obboleeyyan kiyya, Wallaggaas amata 3f yeroo dheeraa illaa hagamma amata 4 isaatiif deemti. Galgalaa ganama ilmaan maatii itti dhumaa jiran. Boorantii akkasi, Gujiin akkasi, lafti Arsii akkasi, Jimma akkasi. Naannoon hundinuu ilmaan Oromoodhaa ta'e kan dhumaa hin jirre hin jiru. Haa ta'u garuutu, yaa obboleeyyan kiyya, yeroo ammaan tana duula qindaa'ee Soomaaliyaa guutuurraa gargaarsi godhamee waraanni baatii 4 guutuu ol guuramee lafa sanitti qaaloytee jirti. Namni yoo faxara nyaate garaa guuttatee laaqana nyaachuu hin danda'u. Uummanni keenya ka cinaassan jiru san takkaa nu gargaaraa jennee hin beeknu. Akka dhiiraatti gurra isin godhuu malee takkaa gartee mataa qaqqabannee isin hin galchine. Ammallee mataa qaqqabannee isin hin galchinu. Yaa ilmaan Oromoodhaa, bikka nu godhaa nuti buqqaaneeti daqiiqaa fi salliixa nuu bitaa isiniin jechaa hin jirru. Akka dhiiraa jilbiiffanneeti haga ilmi Oromoo tokko hafutti daangaa san gubbaa irraa ofirraa deebisna. Yoo dandeessan. Aboo, yerootu yeroo malee nutti ta'e, waan gurgurreetti baafnu dhabne. Uummanni Soomaliyaa tana hunda keessa deemee rasaasaa fi itti bitee itti ol guuraa jira. Isinillee, yaa obboleeyyan kiyya, bishaan fiqqabnuu fi rasaasaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jechaa jiranii isinit gabaa. Yaa ilmaan Oromoodhaa, yoo boru boo'u teessan bikka boruu boochan arra booyaa. Arruma isinit dhaammannaati, arra booyaati, daangaa keessan lubbuu teessan hin kennitani, lubbuu isaanii isinii kanne rasaasaa fi qoonqoo nyaatanii cinaa dhaabbadhaa. Yaa ilmaan Oromoo, dhaamsi kiyya kana haganumaan isiniin jaa, yookaan walumaan cabnee biyya sanirraa barahaa Suudaanii fi baharatti osoo yaanuu dhumna. Yaa ilmaan Oromoodhaa. Biyya teenya, biyya biyyeen dahabaa, biyya lafti dahabaa dhiigan lakkifneeti biyya namaa barahaa keessaa fi Suudiidhaa fi wanta keessa dhumaa jirra. Yaa ilmaan Oromoo, qisaas hin taanu. Lafa teenya, lafti dahaba. Lafa jechuun lafeefiiti. Yeroon daangaa keenya kabachiisnu ammaan isiniin jaa, galatoomaa, dhaamsi kiyya kana. Tanii akkana dubbattanii akka uummanni dhaga'u gootanii hedduu ulfaadhaa, galatoomaa. Bakka wacaa waan jiruuf gabbahe waan hedduu dubbattanii, wanni isin kanarraa nu hafe jennee dubbannullee hin jiru. Garuu wanni hafe jedhee ani itti dabalu yoo jiraate, waan kana akka seenaatti dalaguu qabna. Uummanni Cinaaksan uummata seenaa qabu. Dhugaa dubbatuuf, wanni uummata Cinaaksan dhagahaa guddanne, akka uummanni sun daangaasa irraa lolaa turan, akka rakkoo yeroo hundaa daangaasa irra jiru dhagahaa guyyaa guyyaa dabarsaadha dhugaa dubbatuuf. Waan kana akka seenaatitti, akka gaafa mucaa Sumaalee gargaarsa san walitti duullee gargaarreetitti, akkasi Oromoon hundi Viidiyoo nu dalagaa, viidiyoo ajaa'ibaa nu dalagaa, promotion ajaa'ibaa nu hojjadhaa, walirraa duutii goonaa. Viidiyoo ajaa'ibaa takka hojjannee ummata kanaaf seenaa haa hojjannu. Akka mootummaallee waan kana dhiibbaa guddaa godhu, dhageettii guddaa akka argatu guyyaa irraa gara guyyaatitti waan kana eega jalqabne haga xumuraa duukaa buunee hojjatuu qabna. Haga gaafa wanni kun furmaata argatuutitti dubbiin ummata Cinaaksan waan guyyaa tokko gargaarree bilaa galuu dandeenyu miti. Wanni isin beektan, waan guyyaa guyyaan irraa dubbannu, waan guyyaa guyyaan irra hojjannu, dubbiin sun dubbii laaftuu miti. Akka dubbii laayyoo nurraa laalle, wanni kun waan dhuma haga xumura argatutti waan irra hojjatuu qabnu, waan namni tokko lama irra dalaguu miti, waan nama hundaan akka sabaati irra dalaguu qabnu. Gaafas haga nama 10,000 olii argatuu qabna. Akka guyyaa geemii sanitti nama hedduu nu barbaachisa, hayyuu nu barbaachisa, beekaa nu barbaachisa, walirra dhaabbatuu nu barbaachisa. Namoota hedduu barbaanna. Dhugaa dubbatuuf, namni waa'ee sabaa isin galchu, nami sabi kiyya naquuqa jettan, wanni kun waan irraa dubbannu, waan irraa galluu miti jechuu barbaadaa. Hedduu ulfaadhaa, galatooma hundi keessanuu bakka geettanitti. Shee Hamzaa, isinillee nama hedduutu isin jala deemaa, yeroo hedduullee live seentanii nama hedduu nu yaadachiisa. Wanni kun waan irraa adda galluu miti, waan eega kaafne midhaasine irra hojjannu, waan akka sabaati seenaallee nu ta'u yoo midhaasinee dalaguu baanne jechuu barbaada. Hedduu ulfaadhaa, galatoomaa. I appreciate you guys, warri waan kana kaaftanii. An akka ibraati uf qabee, wallaahi, haga lubbuun tiyya jirtu waan kana haga xumuraati isin waliin irra hojjedha. An sawwaadaan seen waan dandeenyu irratti haa hojjennu jechuu barbaada. Hedduu ulfaadhaa, galatooma. Wanni daangaa Cinaaksanii gara daangaa Boorana, daangaa Baalee, gara gammoojjii Baalee kanaan daangessu dubbii laaftuu miti dhiiroo. Dubbii lafaati, dubbii lafeetii beeka. Dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuuti. Namni waa'ee Oromiyaa isin galchu, dubbii lafaaf dubbii lafeeti dubbiin kun. Wallaahi nu haa quuqu. Dubbii nama tokko beela baafnee biraa galuutii miti. Dubbii lafaaf dubbii lafeeti. Wanni kun gaafa nu jirruuf gaafa nu hin jirrellee waan itti fufu. Haga jirru seenaa hojjannee lafa tanarraa haa gallu jechuu barbaada. Hedduu ulfaadhaa, galatoomaa, isin galateeffannaa. Kanuma jechuu barbaada wallaahi. Sanuma na quuqee na galchaa na galchaa jedhee galee sanuma dubbachuu barbaada. Hedduu ulfaadhaa, galatooma. Haftee fi miti, Ibraallee naa dubbatu. Ulfaadhu, ulfaadhu Afiif, wallahi. Dhiisuu miti. Hundi keessan iyyuu dirqama keessan baadha. Amma yeroo gadi buune irraa kaanee Cinaaksi cinaacha keenya akka ta'e tokko, lammaffaan immoo Ustaaz Hamzaa, yoo dandeessan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa ergasii bilbila yoo xiqqaate afurin qaba. Argachuu erga dhiisee ture, sagalee isaanii iyyuu yaadeera. Ustaaz Jamaal Aliyyii nan argadha. Boru ittan bilbila yoo danda'ame. Ustaaz Jamaal Aliyyii, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa sagantaa kana irratti akka jarri argamanu nuu godhaa. Hin Abshir, dagatina. abshir. Ani No, gara no, no, no. wal qunnamna Raayyaan keessaa akka karaa dhufu ni karaa taasisa. ittiin argattanu karaa Anillee ittiin argattanu anillee ana usta sinii mijeessu. Anillee Ustaaz Raayyaa karaa argadhuu waan qabuuf, Ustaaz Raayyaa hanga nama bilbilee anillee akka nu dhufan, akka isaanuu waan kana keessa nu gargaaran, anillee kana shooran taphadha. Anillee karaa isaa argadhuu ni qaba. Anillee kana shooran taphadha. Akkasi, ani immoo Ustaaz Jamaal Aliyyii akka isaan dhufan hin goona. TikTok yoo dhaban malee amma nam tokko jalaa bu'aa meemee firoonis as jira natti fakkaataa. Firoo, kottuutii ol galii. Aliidhaafis eegaa turre, jumaata sagantaa qabnu sitti himna. Firoo, Abbaan eessatti dhaga'u. guutate immoo? Akkam jirtani, fayyaadha? Akkam Fayyaa, nagaa firoo. jirra, jirra, jirtu. Fayya, fayya. Akkam, akkam? Eessatti guutte immoo? Nagaa wallaahi. Nan argadhe egaa Ifaajee olumaa keenya. olumaaf gadi, olumaaf gadi. Ajaa'iba. Oluma akkami bro, fayyaadha? Firoo, akkam, nagaami, fayyaa keeti? Nagaa. Intiniin siin ga'ee warra ka Wallaggaa sana galee jira risiitiin. Ulfaadhu, galatoome, arginee jirra. Yaa Biyyee. sassaabii gashee jira. Ulfaadhu, galatoome. Ka Wallaggaa already ga'ee ni jira, amma marsaa lammaffaa intinii godhu. Sila naa guutuu dide, TikTokiin konni sun gubatee jira, kanaaf guutuu dide, kanan sirraa baasa. Kanaaf kan siraa maal ture kan sila guuraa turtan? Kan silaa guuraa turre gurbaa obboleessa keenya kan na biratti dhukkubataa jiru sana footoo isaa. Eessatti galaa? Kunoo sila Si biratti akkuma suuraa sassaabamaa jira? kana. Oh, argee. Eeyyee, eeyyee. Baay'ee dhukkufatee miidhamee saniyyuu abbaan isaa nan simadhatu jedhaa jiranu. Simachuudhaaf walii gadi fiffiigaa jiranu haala mimmijeeffatanu ofii isaaniitii bakka ciisanitti hafan. Du'an jechuudha abbaan isaa. Na Haati isaallee Itoophiyaatti akkasuma. ergama moo eessatti ergama? Gargaarsichi birriin eessatti ergama? Kaashaappii Abdul Shukur jennaanii asirra jira. Si erguu danda'a kaashaappii irratti walitti qabamaara. Zelle namni qabu hin jiru? Jira jira qaba. Okay, Zelleiin jiraannan amma nan gashanaa kenna. Zelle siifan kennaa. Akkasumas gaafiroo waa tokko Oromoon silas wal malee wanti inni qabu hin jiru. Sagantaa kan biraa immoo Ustaaz Hamzaa amma dubbatanii ka'anii isaas komataniiru. Xiqqoo sitti lalladanii dhiyoo kana fudhadheenii an duuba firoo dhannee gargaarsa uummata Wallaggaa goonaa jennaan na wajjin hayaa jedhanii bu'anii dhufanii jennaan firoo ol galchidheen bu'ee hin galchine ani nan deeme. Eenyu isaan? Gaafa sana namni meeqa sagalee naa ta'ee firoon na galchuu didee jedhanii si Eenyu komatan. eenyu? Kunooti Ustaaz Hamzaa kunoo Hamzaa Sheekh Jaabir. Hamza abbaa areedaama. Areedin sanatti tola beektaa inni illee maal akkamitti gashuu dide gaafas maaltu na qabe? Wallaahi beeku na galchuu dide Aboo gaafa sana aboo jedhanii aboo. asumatti manii. Amma Afu afu fooloo ammas ta'e fooloo sitti erganii afutullahi jenneera afutullahi jenneera sheeka sheek areedni isaanii natti tola. Ustaaz aboon alilla. Wanti xiqqoo sanatti afooytu hin jiru wanti xiqqoo tanaaf. Laaftuu tanatti afooytu hin jiru. Maal wayyan eega maal goona? Ay, ani obboleessaan qaba nama ajaa'ibaati jeetiin kee achi dhaqee Hamzaa Shee Jaabir firii Hamzaa Shee Jaabir firii Hamzaa Shee Jaabir. Nama baay'ee gashaa ture gaafas bare. Ani abalu gashinaan jedhu namni baay'ee galche abalu. Firaa ol dhaqe koomantummaan guutuun Hamzaa Shee Jaabir taate. Ani karaa ati ilaalu jirtu hin beekne garuu. Ani nagarre beektaa. Rakkina akkasii qaba. Rakkina ani commentii ilaalu yeroo achi taa'u nama abbaa dubbatu sanan ilaala malee commentii illee ilaalu maal ilaalu homaa rakkina adabbiin illee yoo jiraate adabbii fudhanna. Lakki lakki laa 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 adabbiin hin jiru hin jiru hin jiru adabbiin. Nagaan buutu. Zallee qabadhu firoo 50 79. Firoo nama araarfatuu kana seeraan dandeette beektaa experience qabda. 50 Ani nama walii ani nama walii walii bu'uun jaaladhu beektaa. Meeqa itti doolaar kan cinaaksan moo maal naan jette sila? Cinaaksaa uummanni cinaaksaa daangaa Somaaleeti. Yeroo hedduu amata 6 ol nutti iyyaa turan humna keenyaa oli. Nus hagas yeroo sana beekamtiin guyyaatti dabalaa deemaa beekamtiitti hin arganne malee cubbuun ajaadha. Wallaahi nama hedduutu achirraa naa bilbilee hagaan qophaa koo Facebook irratti gadi ba'ee dubbachuu namni narraa dhaga'uu dhiisu geenye baay'ee dhumatanii jiranii daangaa irratti uummanni Somaalee fixaa ture. Amma immoo tasuma itti caalee kan jarri hin beekne itti seenee lafarraa nu jalaa fixaa jira. Jarri immoo daangaa sana gadhiisanii gara Oromiyaa walakkaatti deemuu wallaallee daangaa keenya daangaa Oromooti jedhanii didanii cichanii Yaa taphatanii cinaaksan nan beeka. eeyye akkasitti dhumaa jiran. So Sana isaaf gargaarsa 100,000 isaaf 100,000 nan kenna. Kanaaf 50,000 nan kenna. Walumaa galatti 150 jechaadha lamaan. 150,000 galatoom ulfaadhu. Abdul Shukur irra yoo gale Thank you so much. rakkoo qabaa ustaaz. Laa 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 rakkoon qabu kunooti laala Shakur nu barreessaa jira bara kana Kalas galchii. Abdul Shukur gallee amma sii kenne irratti galchiiti sana isa qoodu kana isa qoodu. Laal Ah, jechaan okay lamaan isaa wal isa biratti ergu kan cinaaksanis kan Lachuchi nu erge ka cinaaksanis Achitti isa irratti ergiifi nu erge. Inni bakka bakkatti galchu koreedhuma sana keessaa innis. Qoy, ammuma ammuma ammuman ergaa ammuman ergaa qoy akkasumarra pause godheeni. Ulfaadhu sitta oolu ooluma kan kee. Warri follow godhatin guys hundi keessanuu follow godhadhaa TikTokii isaa 100,000 jalaa gubanii TikTokii namaa gubuun immoo nama balleessuu hin ta'u. Kanaaf waa biraan haasofnu follow godhadhaani. Akkas. Itti ergina nu deebise. Firoon kee kunooti. Firoon kee kunoo TikTokii jalaa gubanii ati follow goone miti qabadhu. Wallahi jalaa irraa gubanii follow godhadhu. Kadabbaa kamantaa kottu. Abbaan Isa ta'uu hin barree firoo. Sin barree abbaa abdii kunoo. Abbaa Abdiif Abbaa guutuu firoon irraa keessa Firoo keessa galee waan follow godhadhu ishii sifa deebisu. Nuti irraa kaasitii Ay, hin firoon dubbifta yeroo inni ummata deebi'e maallaqa galchaa ummata jira. ummata dubbisuu ni danda'a malee firraa hin atarre. Wayile dhiifama Abbaa firoo Abdii kiyya qaalii kiyya mootii kiyya hayyuu kiyya jaalatamaa kiyya boosa kiyya. Boosa Jalaa kiyya gubate. Abbaa jaalatama Abdii onneetiin na Lakki keessaan baafate. Eenyu si jalaa gubata? Kan kan kee ifruma kenniif Abbaa haatamma. Abdii jiraa'u. Kan kee kenniif. Ergeera. Ah, Abdii jirta? Ergeera. Abdi dubbisuu jira dhiifamaa siin jalaa jira. Ni Follow jira wallaahi deebisiif. leenca Follow kiyya. naa deebisiif deebisiif. Hundayyuu Uummata deebisaa bira jira jiranu. amma. Godhee Abbaa Kunoo Abdii deebisee deebisee jira. Abbaa Abdiin Abbaa Abdii amma ati tiktookii kee deebisee ni kenniifiiti. jira. Sana guddifadhu kan kan firoo guddifadhu bakka. Kan kee kenniif firoodha. Ay, ay, maal naa godhani kuni qabbana beektaa sunillee 100 galeera jira. Amma kennaa kennaaf Ay, ay, no, no, kana no. sii kennu waan kana sii kennin naa amma Hoo miskiina miskiina amma galatoo waan bilaa hin firoolii hin guddifata. Kunoo ergeera. Thank you, thank you, thank you. Ulfaadhu firoo koo Wallah, jiraadhu ulfaadhu. wallaahi Galatoomi firoo hedduu. lammiitu lammii dhiigaa nuu galatoomii nuu ulfaadhu firoo keenya. Akkana firoo kunoo galatoomi. Yoo We dandeesse appreciate you bro. yoo Kan dandeesse firoo koo jimaata yoo dandeesse kottuutii nu laali tiktookii nu jala yoo deemte nu argattaa yoo sagantaa firii qabaatte live galuun kee nolle nuu kottu. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Galatoomi. Ulfaadhu, ulfaadhu. Firoo galatoomi. Kan Dhugaa. cinaaksanii kan gurbaa lamaan isaa walumatti hin ergee jechaadha. Tole, Rakkoo qabu tole. isuma bira jira waan ta'eef kan cinaa Yaa ta'us ka ka as wallaggaa qabaa immoo ka wallaggaa immoo kunoo already gashee jira risiitii isaayyuu. Ulfaadhu, ulfaadhu, ulfaadhu nu jiraadhu. Firoo koo galatoomi. Galatoomi. Yoo si mijate kottu Firoo nu keenya wajjin qaalii sagalee keenya ta'ii hayyuu keenya. yoo si hin mijanne Tiktookii immoo keenya waan sii ati kennin dirqama naa kee baateetta kottu nu laali garuu jimaata nu laalu ni Galatoom si dhufte. wallaahi. Yoo akka biyyu taate. firoo Yaa. follow deebisisitti erginee jira. Ayyee ayyee kunoo. Kaan Ulfaadhu irrattis firoo. Suni sitti erginee gubatee jira kuni suni gubate. Eessa kaan gaafa Gubateera mana sun. mubaarak dubbisnee jirra nu deebisi jennaan hayyee jettee achumaan kuttee waa'ee wallaggaa irratti si gargaaru duraan feene. Akkuma Ah, Sheekh kunoo amma amma Sheekh deebisee Hamzaan jira. sitti Sheekh Hamzaan sitti erge kana sitti ergine jala teenyee nu jalaa deebisuu diddee. Aboo dhiifama naa godhaa isaaf. Wanneedha, wanneedha. Ah, Abdushakurii Kunoo fi Goromtiin akkana qaba kenna. goromtiin qaba yoo isheen yoo goromtiin qaba aannan goromtiin sinii fidee dhufa gaa araarfachuuf jechaadha. Oromoon aannan qabate Ayyee yoo si yoo sanuu si aannan dhalte goromtii. yoo si dhalte Eh? Yeroo isheen dhalte aannan Firoo kiyya laala seeqannaan hugee abar. Seeqannaan gee wallahi. Gargaarsi Oromoo gargaarsu akka nu gargaarchan lakkoofna waan guddaa takka wanni saba. Akkuma amma nu waliin jirtu kana firoo oolii buliin kan kee nu waliin haa ta'u. Wallaahi nuti si waliin jirra. Dhugama sitti maan. Oolii buliin kee nu waliin taanaan nu si waliin jirra. Si waliin dhaabanna. Du'aaf jiruu keenna waliin. Dhugaa sitti maan. Amantii fedhe qabaadhu waan fedhe amanii waan fedhe ta'i du'aaf jiruun kan kee nu waliin haa ta'u akkuma gaaf duraa jenne. Nuti kunoo akkanuma asi argamna. Ani gastii maran se'u namni kun hin beeka. Bakka gaarii bakka gaarii taate qofa argama akkuma keessan. Waliin haa rakkoo jiru hunda share goona. Waan hunda wal waliin jiraanna. Walumaan haa argamnu sa'aatii sii danda'ame sillee nu bira argami nullee si bira argamna. Nullee namni kun follow nu godha. Waan isaan waliin jirru follow nu godha. Waan hundaafuu wal waliin akka jiraannu wal waliin du'aaf jiruun ta'e akka ta'u jechuu barbaada. Gartee gargaarsa cinaaqsanii saniif bira nuu qabi Cinaaqsaatti haa insha ta'u. Saniif biratti nuu qabi anaatu si gaafata insha Allahu ta'ala 500 ammoo gargaarsa mucaa Qoy qoy reefu qoy qoy. gartee kan Abdushukur mubaarak bira jiruuti. Hoggu takka laa nama tokko Abdushukur nama tokko nama tokko Anwar naa gabbuusi Abdushakur naa Anwar wallagga. Hamzaatiin 500 dabalaa. Allahu Walumaa galatti akbar. 2500. La ilaha illa La Allah. Amma ni ilaha erga. Amma ni erga Abo na eega. abo abo maayif nuun qusanne rabbi isaan abo akkam godha gurbaa kana. Aboo Allahu akbar. Firoo koo. Ol si Allahu haa qabu kan akbar. kee oluma garuu kan koo Abo dhibba illee ta'uu abo qabu. bikka bikka ati hin Dhibba irra naa buusi. yaadne Hin dhiisu. wallahi bikka Hin ati hin dhiisu. yaadne irraa dhuftee si haaseentu boo. Ta'arra Oromummaa Bara teetiif bara hadooddee goote kana Dhibba aboo lama. rabbiin didate. Kuma Dhufe ergeera hundi isaatillee seenee jira. Waliigala dooraala 2500 naqe aboo rabbi ni dandeyaati wallaahi Garuu yeroo miliyoona irraa baate 250 firoo yeroo irraa baate immoo yeroo irraa Wallaahi baate immoo billaahi. 100 amma miti as teessee miti yeroo irraa baate 100 dabaliiti kan mubaarik jettaan. Sinniisu. Kan Anas Mubaarak immoo san dhibba na shan na na dabali. nas abonis abo Laa la laa la laa la laa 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 firoo. la Laa la dhibba la shan. abo nas la la aboge aboge rabbi aboge Allahu akbar Gaadis. Allahu Kan akbar ustaazaas kan Abdul Shukuris bakka tokko deema. Ani beekaa tadi yeroo uma taatu. abshir abo abo firo firo kana abo firo kana an wani je deebisuuf hin qabu Lakki hamza laa dhugaa an rabbiiti firoo wallahi firoo wanni hin je'uun Galatoo. wallaahi Amma firoo araaramnee kiyya. mi araaramnee mi Shee Hamza amma araaramne. Lakki Ustaaz ani Hamza. a'aa ani Sadaqaa ani baasee maallaqa jira sadaqaa baasee jira. maal no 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 firoo kiyya maallaqaa fi Yaa reef Ustaaz. hoggaas namni naa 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 hoggaa ati naa seeqqattee naa ga'e khalaas araaramni kiyya achitti. Akkasi. Achitti abo ammoo abo gartee ta maallaqa kannachuudha wanni inni siin jechuu fadhu firoo kiyya. Nuti warri gartee saayikooloojiidha nama kana gubbaa laallee mizaannee laaluu dandeenya. Namni isa jaamu kun wallaahi wabillaahi dhugan isinitti hima. Keeysi isaatis qulqulluudha. Amantanii amanuu baattanii. Wallaahi miskiina. Wallaahi Wallaahi. keeysi abo qulqullu. Wallahi Fuulli billahi daawwitiidha. ati Wallaahi. umrii tee bikka deemtutti faanti tee aboo horiis jala haa deemu gurbaa. Aamin wallaahi. Bismillah Du'aa kadhaa wasalaatu Ustaaz. ala Wallaahi du'aa aboo kadhaa. naan du'aa godhaaf. Bismillah wasalaatu Godhi. wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. آمين اللهم آمين انت ربي لا آمين اله الا انت آمين سبحانك اني كنت من الظالمين. آمين يا رب آمين دين ديسا آمين دلي راكم آمين لويته يا رب دين آمين ديسا يا كأوما المنا ما كريستانا اسلام بنين سعد بافني رحمة الله يا عليك والله راسا غوتي تقاسان هي ابون دين ديسا والله مجاخنا maallaqa doolaara 2500 har'a Ameerikaa keessatti hagamta kan dhaabbattee akka dhufu nuti beeka. Waan mana kana keessa guyyaa guutuu ila ganama kaane mubaarikii fi wallahi obboleen kiyya qaqqaaliin as keessatti hundinuu yeroo isaanii itti gubanii haga kana hin guurre wallahi. Aboo dhuguma rabbiititti gurbaan kun oromummaan itti dhagahamtee waan qabu baankii itti hambifanne wallahi. Aboo ati rabbi dandeenya rabbiin gama isaatirraa baankii keessa haa guutu. Sii quban Ameen. qabne sitti haa yaatu. Ameen. Fayyaa hamtuu sin arkin balaa sin arkin. Ameen. Bikka ati bobbaatee galtu maalleenis si haa barbaadu ati hulii maallaqa hin barbaadin izinii rabbiitiin Ameen. insha Allah. Ameen. رب سبحان ربك ورب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا خليل والله الله دي قالت أبو خير أدعو خير من خير ريحة سيابون نمت والله لازم أت خير سيابون بعد قربا أواني Ameen. سيدو تك غلطك أكاد تمسكم Ameen. Ana immoo tokkumaan ja'an obboleessa kiyya firaa firaa ol jaanin. Firaa ol jecha ja'amu nama hiika isaa beekuutu beeka. Ammallee rabbi firaa ol siyaa godhu fira. Ameen. Rabbi firaa ol siyaa godhu. Ameen. Firaa ol jechuun harka harka gubbaatu harka jalaa caala ja'anii rabbi harka gubbaa si haa godhu. Ameen. آمين Harka gubbaa si haa godhu. Barakaa keessa siif haa kaayu baankii tee keessa. Ameen. Baankii tee ta miskiinni irraa faxaru, ta Oromoon irraa faxartu, ta ollaan irraa Ameen. faxaru, ta gartee Ameen. aboo barakaa eeysaa harkattan firoo biraa harkanne nama ja'anii rabbi si haa godhu obboleessa kiyya. Ameen. Ameen. آمين Arraa fi guyyaa boruullee rabbi siif haa tolchu. Ameen. آمين Ee rabbi jannata siif haa kennu obboleessa kiyya jannata. آمين آمين Arraa siif haa tolchu boruu siif haa tolchu wallahi dandeeyaadha Ameen. khaaliqni ni. آمين Ameen. Ammoo ammoo haasidni kee miqanyaan ijji gudaadhaa sin harkin obboleessa kiyya. Ameen. آمين آمين Ee ijji shayxaanaa ijji haasidaa mana kee keessa hin seenin. Ameen. Arra booda ijji haasidaa firaan dandeessu inshaallah maqaa أبو rabbiitiin. والله هندندس إذني ربي Aboo wallaahi مفاجتان mufaajitaan لقى في دتشي سمين أبليسا في فرعالي سياسات موت akkana Ameen. wallaahi. أتي أتي Dhugaan si haa حواس dheeysitu التراجمين obboleessa. حواس نستي Akkana هاجم akkana. Ameen. آمين سبرها قلت Ameen. Amiin amiin amiin. جزاك جنة في بلسما أورمو دهاتو Ameen. آمين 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 أبو آمين أبو ولا أبو أبو قربا خلا والله إسلام أني في أما أكس سيخنا كانوا فكما كان دي مرتي Inni Oromoo yeroo baay'ee yeroo baay'ee gadda baay'ee nama dabar warra nu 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 dabarsaa turre. Kanaafi Miskiin. Biroo itti bilbilame na fakkaate. Na bilbilamee miti. Bilbilamee miti Ibraa koo dheengadde. Ani dhugaa Rabbiin siniin jedha, otoo na reebee illee na irratti dubbachuu miti, otoo na reebee akka na waamee na reebee ani garaatti hin qabadhu. Dhugaa Rabbiin siniin jedha. Waanan qabu hunda otuman kenneef iyyuu hin quufu. Dhugaa Rabbiin siniin jedha. Kani akka amaanaa fudhee waa'ee Wallaggaa sana amaanaan fudhee hordofaan jira, akka maallaqni illee hin banne hordofee eessaan geessanii biyya Arabaatii ka sassaabame sana eessaan geessan jechuutti doolaarii gad dhiisuufi dide. Maaliif maallaqa zimmenne yoo darbineetti kennine kennuu dhiisuu danda'u. Kanaaf isa Arabaa guurame sana eessa geessanii maal gootanii kana fudhachuuf sana nutti agarsiisaa jechaaniin ture malee ani hooldii gochuuyyuu barbaadee miti. Kan kooyyuu kennaafii ture dabalee dabarsee jechaadha. Kana haa turu. Already isaan natti agarsiisnaan amma ergee fi warri kanarratti mufattanii dhugaa Rabbii dhiifama. Ani waan gaarii hojjechuu waan hin hojjedhe natti fakkaateeti malee ani uummanni Oromoo wareegama ammayyuu wareegama guddaa kaffalaa jira. Aarsaa guddaa kaffalaa jira. Maqaa Oromoon ammayyuu taanaan yoomiyyuu taanaan Oromoon ammallee ajjeefamaa jira, hidhamaa jira, ari'amaa jira. Taayitaarras warri jiru taayitaarra ari'amaa jiru. Warri kaleessa itti fakkaatee ta'an har'a ari'amaa jiru keessaa funaanamanii. Waan guddaatu irra gahaa jira. Waan guddaa Oromoon wal bira dhaabbatee ani maatii Islaamummaa keessaas qaba. Arsii Loode gosni keenya tokko Arsii Loode. Kanaaf ani sirriittidha kan ani beeku. Kanaaf wal gargaarree wal bira dhaabbannee wal wajjiniin taanee harka wal qabannee yoo balleessines immoo wal gorfannee jallaa keenyas dhabaa keenyas maal keenyas gaarii keenyas walumatti finnee asumatti wal gorfannee akkas wal gargaaruun barbaachisaadha. Walitti mufachuu miti. Ani immoo guddisni koos charchiima keessattan guddadhe, maatii lama gidduuttan guddadhe. Kanaaf hin beeku waan ala kana keessa ammuma TikTok irra erga dhufee malee hojii mana hojjedha, dubbiis hin beeku, maalis hin beeku. Akkuma karuma Rabbii, akkuma Rabbiittidha kan inni of keessa koo hamminas hin qabu. Namas immoo hacuucuuf nama saquuquuf waan keessaa hin qabu. Ani waan hin qabu hunda kenneen otuman uummanni keenya bilisa baate. Kaleessa Wallagga ture, amma immoo Cinaaksanitti dhufe. Boru eessa dhufe? Akkamitti nurraa dhaabbata? Akkamitti nurraa akkamitti dhaabbata? Haga yoomitti dhiigni keenya dhiiguma bishaan lagaa ta'e, bishaanuma laga yaa'u. Ijoolleen keenya akkasuma duutee lagatti hafte. Kanaaf wal bira dhaabbannee maallaqaan miti. Otuma deemnee gadi jennee uummata kanaaf hojjenneeyyuu baay'ee barbaachisaadha. Galatooma. Hunda keessan baay'ee sin jaalladha. Hunda keessan namatti. Wallaahi. Ani hin beeku. Bakka deemtee nan beeku, ani nan beeku, gaafa inni miskiina gargaaru sana natu mela. Hooloon godhadheeni. Hooloo godhadheeni. Geemii taphataa qoyna ni qaba. Geemii taphataa nama wayiitu natti ergate. Abbaan mubee hojii taphatu jennaan natti ergate natti ergate, natti sheerii natti godhan, nan seene, mubeen taphachaa jira. Ani mubee hin beeku, argaa argeeyyuu hin beeku eenyu akka ta'e. Jennaan inuman kenna kan isa wajjiniin haasa'u sanatti moosiseen tapha sadii ture. Tapha sadii achi namni saahibni isaa tokko firoo teekstii naa goote. Gurbaan gurbaa keessanii maaliif akkas gochisiiste naan jette. Oromoo naan jedheen, ee naan jette. Nan deebi'ee dhufeef. Aluma sana. Aluma sana deebi'ee dhufeen leencumaa nan jalqabe. Leencuma jalqabee almost guyyaa sana moosisee. Tokkoffaas immoo akka fudhatu gochisiiseen kana mubee isheef kan wajjiniin taphateef tapha xiqqoodha. Ergasii ani mubee biraan nafne egaa. Ee wallaahi, achumaan egaa ustaaz natume hooloo godhadheen biraa deeme. Ijoolleen tokko tokko mucaan kun keenya maal jedhani naan isa inni natume rifadhee ka'een lama rifadhe, ammas keenya itti deebi'ee fooloo godhadhee gaalana eessatu hin jedhu. Inni nuu yeruma sana nama biraatu wajjin taphataan jira. Abbaa leencaa na godhee tooppii na fudhachiisee yeroo jennu akkuma ta'etti wal hatoo eegalle, dubbiin akka jedhame miti, faallaadha. Gaafuma inni waa akka sana iru, gaafuma inni miskiina meeqa gaafa sana daara baasee gargaaru niyyi, wallaahi aaziin maalan jedhe mataa keessa. Ijoolleedha bakka biraas hin jiraa arjaan akkanaan jedhe la. Sii galee bakka biraas hin jiraadha namni akka Oromootti arjoomu hin argine laa dhiifama naa godhaata. Hin jiraadha jedheen hawwe waan hawwe argadhee fudhannee galle. Firri gara maalii isa jedhan sana ta'e dubbiini maal ta'us yeroo waa bades walumaan sirreessaa yeroo waa toles wal jajjabeessaa waliin deemuu gaariidha. Yeroo baay'een gammadee baay'een sitti gammadee hojii kee hundattuu nan gammada durumayyuu. Haasawa amma Ibraan Galatoomi haasawee siin jedha. haasawa amma Ibraan haasawee ka'e kana keessatti firoo waan takkaan na ajaa'ibsiise waan hedduu na dinqisiise taniin qabadheetu jira. Generationni dur dabre gootonni dur dabre waan zamana isaanii keessatti hojjetanii haga ammaa ittiin faarfamaniitu jira. Qabadhaa. Nuti ammoo generationni ammaan tanaa jedhe wanni ittiin faarfamnu yookaan wanni ittiin qalamni seenaa rahmata namaan godhu qalamni seenaa rahmata namaan godhu qalamni seenaa waan ati hojjette qofa barreessa. Tanaaf ummata dur zamana isaanii keessatti wanni qalamni seenaa isaan barreesseen waan zamana isaanii jiru saniini arranaa fi atii fi Ibraan qawwee fudhannee loluu hin dandeenyu. Na dhageeffadhaa. Wanni nuti godhuu dandeenyu takkittiin itti seenaan nu yaadattu yoo jiraate namoottan keenya waan itti haajamaniin bira dhaabbachuu qofa. Karaan biraa kan itti seenaa daleeyna jennu hin jiru. Yoo niifi gartee burjii Paaris gubbaa dheeyneef gad darbine seenaa ni daleeyna. Yoo niifi burji Khaliifaa gubbaa dheeyneef gad darbine seenaa ni daleeyna. Addunyaan nurraa haasoyti. Walaakin wanni Ibraan je'e san waan ajaa'ibaati. Zamana keenya kana keessatti wanni obboleessi keenya hojjachaa jiru waan seenaa keessatti galmaahu fuulduraafillee quba qabaadhaa obboleeyyan. Dur ummanni dabre waan isaaniin maluun dabaran. Naafi ati har'a wanni karaa tokkichi naafi ati qabnu karaa kami? Ummata keenya kanaan gad bu'ee jira har'a kanaan bira dhaabbannaa jechuudha. Nuti warri hin qabne warra qabu kaasuudhaan warri qabu ammoo nu bira dhaabbachuudhaan tana keessa seenaa ajaa'ibaa hojjechuu dandeenya. Karaan bareedaan nuti itti seenaa keessatti dubbatamuu teenyuun tokkichi kana. Obboleessi keenya Firaa'ol arraan tana amantiin isaa ta feete yoo taates jecha tokkummaa Oromoo ji'u san ifan awwalchaa jiraa beekaa. Nuti Oromoon Kiristaanas, Islaamas, Waaqeeffataas tokko jechaa baanee miti tokko waan ji'u sani ifa nuu galchaa jira. Afaaniinimi hujiidhaan nu garsiisaa jira. Akkasin nuu quba qabaadha. Seenaa hojjechuun as keessa jirti. Akka ummata gaafa durii san qofaa miti. Ummanni gaafa dur istaayila yeroo isaaniitii fi akkaataa yeroo isaaniiti. Nutis akkaataa yeroo keenyaati jechuu barbaadeeti obboleessi kiyya Ibraan haa galatoomu waan bareedduu dubbate. Waan san keessaa waan tana akkanaa fudhattaniin fadha hundi keessanuu obboleeyyan. Qabadhaaf biratti naa galaan. Aloo baay'ee beektaa abbaa abdii asitti hin jira beektaa akka inni uummata nu jalaa hin qabneef. Sanaa jedhanii Eenyudha abbaan abdii? firii abbaa abdii abdii gadlaa gadhiisaa asii gadhiisaa dhaqee Ani firii abbaa abdii jennaan nama nama beekamaa hidhamee jira jedheen isa laalaa jira beektaa? Ay, booda Akkam ooltan? Dhiira jillaa biyya gosooti jira ilaalaa jirra.